Anaafuun gallee isiniif galeeyyii jedhe namichi jedhama. Maaliifan isiniin jedhe seenaa dhugaa tokkoon isinitti maarrame. Barri isaa bara mootummaa dargii ture Itoophiyaa keessatti jechuudha. Godina isaa isinitti himu, bakka isaa isinitti himu. Maaliif namoonni naannoo sanaa waan biraatti hiikkatanii haaruu ni danda'u. Garuu waa tokko ture. Maal inni sun seenaa dhugaa waan ta'eef isinitti hima. Gaaf tokko leenjii leenjisa bara mootummaa dargii irratti qondaalli mootummaa tokko leenjii leenjisa uummata walitti qabee qonnaan bultoota keenya walitti qabeetu leenjii kennaa fi sanan booda leenjii sana irratti inni dhaqeetu guyyaa lama leenji'ee ganamaaf galgala walumatti leenji'eetu durgoositti nyaatee leenjii kana dhaqiitu qonnaan bulaadhaaf kennii jedhamee ergame baadiyyaatti yookaan ganda baadiyyaatti. Sana booda godina irratti dhaqee leenji'ee dhufenni. Sana booda leenjii kana gaafa kennu waa'ee leenjii kanaa waa'ee imaammata mootummaan hordofu, imaammata siyaasaa fi kan diinagdeeti. Achi keessaa sooshaalizimiin hin jira, maarkizim and leeninizimiin hin jira. Amma waa'ee kanaa irratti fudhateetu koomaand ikoonomik siistemiin hin jira. Qonnaan bultoota leenjisaa leenjii kana kennee erga xumuree booddee leenjii kana kan inni kennu inni guyyaa lama leenji'ee uummataaf immoo sa'aatii tokkotti kennee jechuudha. Sanaan booda nama lama ta'anii leenjisuu inni itti gaafatamummaadhaan leenjisu kun qondaala mootummaati inni tokko immoo kan ganda bulchuudha. Achumaan akkas jedhe dhuma irratti leenjii kana sa'aatii tokko erga leenjisee booda gaggabaabseetuma fixeetu akkamii uummata keenyaa isinii galeeraa? Uummanni wal ga'e eeyyee nuu galeera. Isa booda namichi kun ajaa'ibsiifateetu akkas jedhee namicha isaa ganda bulchuun itti gaafatamaa ganda sanaatiin waltajjiirra walii wajjin jiru waan ta'eef gadi qabee gurratti asaasee akkas jedheeni. Akkamii waan isaa anumtuu guyyaa lama leenji'ee tan leenjii kana anaafuu naan galle dhaqi leenjii sennaan hin dhufe malee dirqama taanaan hin dhufe malee irraaf naannan gaafatamaaf hin dhufe malee. Uummata kana wanti guyyaa lamatti naa galuu dide akkamitti sa'aatii tokkotti isaa galee uummanni kun na ajaa'ibee jedhee jechuudha. Uummanni sababni nuu galeera jedheef yoo nuu hin galledhe warri isin hin galle kophaatti afaa duubatti jedhameetu achi geessanii milishaan kun waa shaashaa godhaniiti rurrukutu inni dhullee jechuudha. Akkamitti isin hin galle imaammata mootummaatiin mormita jedhaniiti dubbii biraatti fidu. Kanaaf sodaatee nuu galeera. Lammata immoo aduu keessa turuu hin barbaanne uummanni kun dafee xumuree galuu barbaade dubbii gaggabaabsaa jechuu barbaadeetu nuu galeeraa jedhee jechuudha. Kana lamman sodaate. Kanaafuu waan sii hin galle naa galeera hin jedhin. Waan sii galee jiru immoo utuu beektuu beekaa naaf hin galle hin jedhin. Leenjisaan leenji'aan kanarraa of eeggadhaa. Fayyaa ta'a.